ክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa, akkam jirtu? Qophii keenya Kibxataa eegalleerra. Sabni Oromoo bilisa baheera, amma ka barbaachisu misoomaa jedhan Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad har'a paarlaamaa irratti yoo dubbatan. Wantoota biroo dhimma yeroo irratti jedhan isin biraan geenya. Ajjeefamuu artiist Hacaaluun duuba siyaasni Itoophiyaa garamitti adeemaa jira ka jedhu irratti har'aaf yaada Dooktar Henook Gabbisaa qabna. Kan rakkoo bu'uuraa biyyi Itoophiyaa qabdu hagam furamnetti kan kana caalaa biyya bal'eessu, kan biyya tatamsaasutu itti fufuuf deema. Akka itti namni siyaasaa KFO obbo Dajanee Xaafaa hidhaman haati warraa isaanii BBCtti himaniiru. Har'a halkan dhufanii naannoo sa'aatii 10 duubi irratti balbala reebaa bulanii, balballi hin bannu, haa bari'u jennaan yaa'u didanii, achii booddee sa'aatii 11 ta'ee bannee fi. Angalaanaa Balaay nu waliin tura. Namni siyaasaa KFO obbo Dajanee Xaafaa halkan barii to'annoo jala oolfamuu isaanii haati warraa isaanii aadde Assaallafech Mulaatuu BBCtti himan. Obbo Dajaneen mana jireenyaa isaanii Ashawaa Meedaa jirurraa hayyama mana murtii malee qabamuu isaaniidha aadde Adaaneech ka dubbatan. Adde Har'a halkanidha. Har'a halkan dhufanii naannoo sa'aatii 10 duubi irratti balbala reebaa bulanii, yaa'u balbala irra turanii, balballi hin bannu, haa bari'u jennaan yaa'u didanii, achii booddee sa'aatii 11 ta'ee bannee fi isa barbaanna jedhanii, haa bari'u, mana ajaja mana murtii fidaan jedheeni, lakkii, waan barbaadamaniif isaaniin fudhannaa, obbo Dajanee Xaafaa barbaannaa jedhanii galanii fudhatanii deeman. Eenyu isaan namoonni kun? Namni sadi uffata koree bittinneessituudha. Namni afur immoo, afur, shan, gara saddeetiiti. Warri gimmaashni immoo saraawwitii, uffata saraawwitii uffatu. Kan raayyaa ittisa biyyaa jechuudha. Maal jedhan, sababa isaa isinitti himaniiru? Way guud! Balbaluma bannaan numarra nu darbataniitu nu caccabsanii seenanii gara manaatti. Maali, yoomi yaadallee nama wanni jedhu, balbala nuu banuu diddanii, ani bannee jenneeni, haa bari'u jenne, akkuma seera biyyittiin seeraan bulti, ajaja mana murtii fidaa, waan isin barbaaddanii nutti himaa jenneeni, isa barbaannaa jedhan. Harka kee ol qabii jedhaniin, harka ol qabee fattashaniin fuudhanii deeman. Achi erga fuudhanii deemanii poolis xaabiyaa gashanii, dura poolis xaabiyaan miillumaan geessan. Waajjira poolisii isa kam jechuudha? Ashawaa Meedaa. Poolisii xaabiyaa sana innaa sa'aatii 2 ta'u innaa deemnu achitti arginee, paatrooliitiin deebi'anii fidanii dhufanii, achi mana sakattaana'anii ajaja mana murtii ennaan, nuni bilbilaan qabaa jedhameetu nutti himame. Kan ammoo isaanis ogeessa seeraa waan ta'aniif hin beeku. Kanaaf dhufnee jedhan. Bilbilaan qabaa jedhamee nutti himamee jedhan. Wadha ennaan hin didanii. Yaa mana galanii hundumaa ilaalanii, kan ittiin meeshaa fattashanis mana keessas naannessanii, soofaarras qinaaxxii keessas naannessanii, meeshaa somaan arganne fuudhanii ba'an. Habtaamuu Xibabuutu aadde Asaallafachiin dubbisee. Ajjeefamuu artiist Hacaaluu Hundeessaan duuba namootni siyaasaa miseensa KFO fi ABO ta'an hedduu to'annoo jala akka oolaa jiran qondaaltotni dhaabota kanaa nu mirkaneessanii jiru. Gama kaaniin gareen abukaatoo namoota ja'a qabu Jawaar Mohaammed dubbisuuf har'atti beellamni qabamuufillee wayita deemanitti Jawaar dubbisuu akka hin dandeenyetti himameera. Dhibbanaa jecha artiist Hacaaluu Hundeessaa booda namoota mana hidhaa galan keessaa tokko gaazexeessaa lammii Keeniyaa Yaasiin Jumaa akka ta'e miidiyaaleen Keeniyaa gabaasaa jiru. Yaasiin Jumaa Itoophiyaa taa'uun hojii gaazexeessummaa dhuunfaan hojjechaa akka turellee himama. Amma eessatti akka hidhamee jiru wanti ibsamee hin jiru. Zalaalam Taaddasa gabaasa qaba. Gaazexeessaan lammii Keeniyaa Yaasiin Juumaa dhimma siyaasa Oromoo namoota hordofuun gabaasaa turan keessaa tokko akka ta'e himama. Yaasiin bara 2009 miidiyaa biyya Keeniyaa NTV jedhamu irratti dookumantarii fiilmii waraana bilisummaa Oromoo gara kibbaa turan irratti hojjetee tamsaasee ture. Dhimmi kun mootummaa Itoophiyaa yeroo sana olaantummaan TPLF harka turee fi mootummaa Keeniyaa gidduutti mufii uumee ture jedhama. Dhimma kanaan mufachuun mootummaan Itoophiyaa Yaasiin Juumaa akka Itoophiyaa hin seenne dhorkee ture jedhama. Booda mootummaan Itoophiyaa akka biyya seenu eeyyamee fi waggoota 10 darbaniif magaalaa Finfinnee jiraachaa hojii gaazexeessummaa qorannoo gadi fagoo fagoo irratti hundaa'ee akka hojjechaa ture himama. Yaasiin Juumaa kana qofa osoo hin taane aadaa Oromoos haalaan barataa, ofitti fudhataa nama jirudha jedhama. Miidiyaan biyya Keeniyaa Citizen jedhamuun beekamu akka gabaasetti, Yaasiin Juumaa mormii ajjechaa Haacaaluu Hundeessaa hordofee magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa ture osoo gabaasu to'atame. Yaasiin Haacaaluu Hundeessaa waliin hariiroo gaarii akka qabaachaa tures gabaasni kun eera. Dabalataan michuu xiinxalaa siyaasaa fi miseensa KFO Jawaar Mahammad akka ta'e himama. Miidiyaan Horn of Africa TV jedhamu akka gabaasetti, Yaasiin Juumaa mana jireenya Jawaar Mahammad keessaa qabame. Yaasiin hiriyaa isaa tokkoof osoo hin qabamin dura ergaan karaa WhatsAppii barreesseef akkas kan jedhu ture: "Magaalaa Finfinnee rakkoo nageenyaa jira. Amma mana nama siyaasaa hidhamee jiru Jawaar keessan jira. Erga gadi baanee guyyaa 3 ta'eera. Poolisii federaalaan marfamnee jirra. Akkan yaadutti sakatta'insa jalqabuuf jedhu natti fakkaata" jechuun yaaddoo keessa jiru barreesseeraafi. Namootni maatii Jawaar keessaa dubbisni haalatti Yaasiin to'annoo jala oole BBCtti himeera. Gaafa torbee darbetti Yaasiin Jummaadhaa Joohar mana murtiirraa fidanii yeroo dhufan, mana sakatta'an jedhanii yeroo dhufan sanitti, waraqaa mana murtiitiin alatti Yaasiin Jummaa dabalatee isaa fi Hassan Jimaata nama jedhamuu fi ammallee wartee kan waardiyaa jechuun jiraan, waardiyaa mana eegu Fayyee obbo jedhamu, obbo Fayyisaa jedhamu fudhatanii darban. Namoota sadii yeroo Joohar mana konkolaataa keessa manaa baasanii konkolaataa isii keessa galfatan, Yaasiin Jummaatii fi jara lamaan maqaa isii waame san bakka tokko fudhatanii ukkaamsanii deemanii amma bakka kana jiranii deemu waan irraa quba qabu qabu. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee namootni siyaasaa garaa garaa to'annoo jala oolaa jiru. OMN dabalatee miidiyaaleen Dimtsi Wayyaanee fi Tigraay Television jedhamanis cufamanii ture. Dimtsi Wayyaaneen garuu har'a gara tamsaasaatti satalaayitii biraan deebi'uusaa ibseera. Gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo. Lakkoofsi namoota ajjeechaa artiist Haacaaluu Hundeessaan shakkamanii 14 gahuu haati alangaa federaalaa Adaanech Abeebee himan. Shakkamtoonni 14 ta'an to'atamaniiru. Kana dura afur turanii jedhan, amma dabalataan 10 qabamaniiru. Walumaa galatti dhiira 11 fi dubartoota sadiidha jedhan adde Adaanech. Itoophiyaatti namoonni haaraa 108 koronaa vaayirasiin qabamanii namni tokko du'e. Qorannoo laaboraatoorii sa'a 24 darban keessatti namoota 1969f taasifameen namootni 108 qabaman. Walumaa galatti namootni qabaman 6774. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee har'a taa'een bajata mootummaa federaalaa bara 2013 birrii biiliyoona 400 fi biiliyoona 76 raggaasee jira. Yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa kanarratti ministeerri muummee Abiyyi Ahmed argamuun gaaffiiwwan miseensotarraa waa'ee ajjeechaa artiist Haacaaluu Hundeessaa, hidha haaromsa guddichaa fi nageenya biyyattii irratti dhiyaateef deebii kennaniiru. Ajjeefamuu Haacaaluun walqabatee hiriirota mormii fi yaadota Oromootni biyyaan ba'aa jiran dhageessisan irratti deebii kana kennan. እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ኢትዮጵያ የጀመረችውን ታሳካለች። ሚሞት ይሞታል እንጂ የጀመርነው አይቆምም። Mirkaneeffannee kan isinitti himnu, Itoophiyaan waan jalqabde ni milkeessiti. Kan du'u ni du'a malee waan ni jalqabne hin dhaabbatu. Waan adda hin cinneef namoota darbuu hin qabne aarsaa akka kaffalan osoo gochuu baanne gaarii ta'a. Du'a Caaluu Hundeessaa wajjin wal qabatee okkorri itti fufuu qabaa namoonnii fi gareeleen jettan, yoo xiqqaate karaa Caaluu hordofuu qabdu. Koottaatee adda duree taatee du'aa qabsaa malee isin gama teessanii ka'ee ajjeesi, ka'ee cufii jettanii bariitu immoo namoonni saddeet du'anii jecha gabaasuudhaan injifannoo hin fiddanni. Sirna kanatu nuuf hin taanee humni jedhu kamuu dirreen lolaa as waan ta'eef humna hiriirsu fuuldura dhaabbatee ofii aarsaa kaffalaa qabsoo gaggeessuu danda'a. Kan isa baasu yoo ta'e, fageenyatti garuu hin bareedu. Faashiniin isaa darbeera. Yoomiyyuu hin injifattani, hin bareedu. Jalqaba irratti Haala nageenyaa godinaalee Gujiif Wallaggaa akka gaafataman ministeerri muummee Abiyyi Ahmed, Gujiin nagaa qabaa, Wallaggatti ammoo opereeshinii nagaa buusuuf eegale itti fufaa jedhan. ጉጂ በፌስቡክ ነው የሚነገረው እንጂ በመሬት ላይ እንደዛ አይደለም ያለው። Gujiin Feesbuukiin himama malee wanti lafarra jiru akkas miti. Qaamaan dhaqee isaan dubbiseera. Haalichi tureera. Uummanni murteessee hojii guddaan hojjetamuu isaatiin daangaa Keeniyaatti waan dhiyaatuuf darbee darbee humnoonni galan jiraatanis nagaa guututu jira. Wallaggattis yoo ta'e godinoota arfanittuu gandi tokkoyyuu kan qaamota hidhataniin to'atame hin jiru. Bifa shiftaatiin naannoo naannootti socho'anii kanneen nama ajjeesanii fi guban jiru. Lafti kun bal'aa ta'uu isaarraan kan ka'e opereeshinii guddaa gaggeessuudhaan naannicha qulqulleessuudhaaf hojiin eegalame jira. Fuuldurattis haaluma kanaan itti fufa. ሙከራ ተደርጓል። ወደፊትም በዚያው መንገድ ይቀጥላል እሱ። Oromoon bilisoomeera ka jedhan Ministeerri Muummee Abiy waa'ee Oromummaa isaaniis dubbatanii jiru. የኦሮሞ ሕዝብ የፖለቲካ ትግል ትጥቅ ትግል ያስፈልገዋል ብዬ አላምንም። Siyaasni Oromoo qabsoo hidhannoo isa barbaachisa jedhee hin amanu. Umurii koo guutuu nama Oromoodhaaf qabsaa'aa ba'edha. Baran qabsaa'e sirni qabsoo barbaachisu amma ni barbaachisa jedhee hin yaadu. Sabni Oromoo bilisa ba'eera. Amma kan isa barbaachisu misooma. Amma Itoophiyaan namni Oromoo ta'uu isaatiin biyya boquu itti cabu miti. Oromoon yaaduu hin danda'u kan jedhamu hunduu caccabee dhumeera. Amma kan barbaachisu badhaadhina. Amma biyyi Oromoo miti siyaasni jedhu hidda dhiigaa biyyi keessaa dhiiga xuuxxee dhangalaafta malee hidda sana waan hin kunneef baran Oromoodhaaf jedhee qabsaa'e waggoota 30 keessatti gaaffiin Oromummaa osoo hin ka'in ture. Amma yeroo ministeera muummee ta'u Oromoo miti jechuun maali? Ana yoo ta'e malee kaan Oromoo miti jechuudha. Oromummaan koo kan namni naaf kennuu fi na dhoowwatu miti. Abiyyi Oromoof bu'aa hin buufne. Amaaraafis hin fayyadu. Walaayittaafis hin fayyadu. Guraageefis hin fayyadu. Eenyuyyuu hin fayyadu. ለማንም አይጠቅምም። Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed erga gara aangootti dhufanii Itoophiyaatti jijjiiramni guddaan dhufeera jedhamus tibba kana mormii guddaan dhalateera. Dr. Abiyyi Ahmed badhaasa Noobeelii nagaa bara 2019 injifataniiru. Haa ta'u malee, hokkorrii fi rakkoon nageenyaa biyya keessaa guutummaan hin furamne. Mormii amma gaggeeffamaa jiruuf sababni ajjeechaa weellisaa beekamaa Haacaaluu irratti raawwatame moo rakkoo siyaasaa biraatu duuba jira? Hayyuu seeraa Dr. Henook Gabbisaa Ameerikaa University of Lee and Washington irraa rakkoon jiru kana qofaa miti jedhu. Rakkoo bu'uuraa siyaasaa biyyattiin qabdurraa kan madde ta'uu isaati. Hacaaluun akkuma tasaa yookaan akka dingataa ka'ameeti miti kan ajjeefame. Itti yaadamee maaliif ajjeefame kan jedhuuf immoo baruudhaaf, yookaan eenyutu ajjeese kan jedhu baruudhaaf immoo, rakkoon siyaasaa bu'uuraa biyyattiin qabdu dhaloota biyyattii irraa kaasee haga har'aatti gaaffii furmaata hin arganne gangalachaa as ga'e. Ajjeechaa Hacaaluu agarsiiftuu rakkoo sanaa. Rakkoon sun hagam furamnetti yookaan rakkoo bu'uuraa biyyi Itoophiyaa qabdu hagam furamnetti kan kana caalaa biyya bal'eessu, kan nama bal'eessu, kan biyya tatamsaasutu itti fufuuf deema. Kun immoo nama sodaachisa. Gaafatamummaa biyya hoogganu kan qabu mootummaadha. Mootummaan qaama furmaataa ta'uu qaba malee qaama rakkinaa ta'uu hin qabu. Kanatu mataa miillatu wal rukute jechuudha. Mee rakkoon siyaasa Itoophiyaa mudate, fakkeenyaaf yeroo olaantummaa TPLF ture jedhamu irraati, rakkoo haaraatu uumame moo rakkooma duraan ture sanatu itti fufee amma biyyi tasgabbii gara dhabuutti ceete? Kan ammaa jiru kun kan waggaa 2n darberraa wanti adda isa godhu, taatotni yookaan aktarootni siyaasaa gama aangootti dhufan sirna siyaasaa kan bara Dargii yookaan immoo kan bara Haayile Sillaasee, kan olaantummaa jalqaba biyyi sun gaafa uumamtu olaantummaa saba tokkoo qofa geggeessuuf biyya uumamte waan taateef sanatti deebite jechuudha amma biyyi. Gaaffiin eenyummaaf gaaffiin sabaaf sablammii cinaatti dhiifamee biyya Itoophiyaa isee dur mootiin Minilik hundeesse, humnaan hundeesse sana, gara sanatti, piroojeektii sanatti deebisuudhaaf mul'ata akkasii dhufe jechuudha. Gabaabaadhumatti lafa sii kaa'uudhaaf, bara TPLF rakkoon ture heera hojiirra oolchuu dhabu, mirga namaa sarbuu, mirga mana murtii irratti namaaf kenname hojiirra oolchuu dhabu, darbanii darbanii immoo poolisii yookaan tarsiimoon akka biyyoolessaatti ba'u tarsiimoo uummata hacuucu, mirga namaa hacuucu ture. Inni ammaa garuu rakkoo heera hojiirra oolchuu dhabuutu hin taane, mul'atni dhuunfaa kan siyaasaa ittiin biyyi sun amma hoogganamaa jirtuu fi mul'atni sabaaf sablammiidhaaf heera biyyattii keessatti lafa taa'e wal faallessa. Heera jechuun waliigaltee biyyoolessaa waan ta'eef, biyyi kun sirna federaalizimii sabdaneessaa qofaan yoo jiraatedha kan isheen itti fufuu dandeessu. Kanarratti waliigallaa jira. Hokkarri kun akkam hin faffacaaneetiif intarneetii cufuun ni jira. Namootni siyaasaa hedduunis akka hidhamaa jiran dhagahama. Kuni rakkoo siyaasaa amma uumamaa jiru kana furuu ni danda'a? Furmaata ni ta'a kun bulchiinsa Dooktar Abiy Ahimadiif moo rakkoo ta'a? Innumaayyuu biyyattii tamsaasuuf deema. Dhiifama naa godhi malee, intarneetii cufuun, nama hidhuun, nama silaa rakkoo kan si tasgabbeessuu danda'u, si gargaaree si tasgabbeessuu danda'u hidhuu jechuun biyya kana boollatti qileetti geessa malee gara furmaataatti hin geessu, gara abdiitti hin geessu. Yeroo ammaatti, yeroo intarneetiin communication toolii guddaa ta'ee jirutti, kan hunda balleessuun akkamiin furmaata ta'uu danda'a? Rakkoo caalaatti geessa malee biyyatti kamumatti furmaata ta'uu danda'a? Ka dhageenye Dooktar Henook Gabbisaatii, ka dubbise immoo Zalaalam Taaddasaatii. Dhaggeeffattoota keenyaa, qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti goolabamaa. Kan isinii dhiyeessaa ture Galaanaa Balaay. Waan nu hordoftaniif ulfaadhaa, horaa bulaa, deebana.